akkamin laalti filannoo amma itti deemaa jirru kana? Yeroo Haayile Sillaasee Itoophiyaan filannoo godhaa turte. Filannoo haqa qabeessaa fi dhibba hundi fudhachuu danda'u godhuun biyya kanatti hin danda'ama. Uummanni sagaleensaa kan itti kabajamtu bara kana jedhameetiin yaadama. Kana jalqabuudha wanni guddoon Itoophiyaadhaaf. Dhaabotiin siyaasaa kana hubannaa qabani. Uummanni bilisa kan jedhamu waan barbaadu dubbatee ifaan ifatti godhee argachuu yoo danda'a. Bara baraan namoota 3-4 argita. Isaan sun waggaa 50 duraas ni jiran ammaas ni jiran. Yoo rabbi umrii kenneef numa jiraatan fuulduraas. Injifatuuf namni qophii ta'ee waan jiruun fakkaatu. Akkam jettan? Uummanni kun filannoo dhabe jechuudha. Uummanni kun iddoo sagaleen kenniin waggaa 5 bitama jechuudha. Ameerikaatu hin danda'amne. Jarri kun mala ittiin kanarra oolanoo hin qabaanne. Akkamittoo mootummaa ta'u ree? Fagootti osoo eegutu injifannoo Oromoon balabala isaa duratti arge. Araarri barbaachisaadha. Filannoonnis barbaachisaadha. Kan hoogganoota siyaasaa amma maqaa dhoofne kana dhiisiti kiyyaaf keetuu dabraa jira yeroo guyyaa badii hin qabne naa qabi kana.